Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam minbarun waahid. Gadaa Rasuula Rabbii minbara tokko qofa jira jedhe. Wahuwa masnuucun min alkhashab. Mukarraa hojjatame. فوقف عليه النبي عليه الصلاة والسلام فطهر الدنيا مشارقها ومغاربها. نبي محمد minbara san gubbaa dhaabbatanii bahaa fi seensa addunyaa kana guutuu xahaarsan jedhe minbara mukaan dalagame irra dhaabbatanii. Har'a minbara masnuucun min alذahabi walfidda walhadiid yuujad uluuf bal malaayiin min almanaabir fi dunyaa. Addunyaa keessatti minbara miliyoonota jira har'a. Minbara tokkocha mukaan dalagame irra dhaabbatee addunyaa tana bahaa seensa xahaarsee Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Har'a minbara warqii fi meetaa fi ziqaa irraa hojjetame miliyoonota jira jedhe. Garuu jijjiiramni hin jiru jedhe. Sababni li'anna waa'izahu min khashab jedhe. Ka amma irra dhaabbataa jirutu muka jedhe amma faallaa. Dubbiin kun dubbii guddaa beeki. Muka jechuun namumaa bara. Haasawa ikhlaasa hin qabne. Haasawa kaayyoo haasaamuuf hin qabne. Haasawa ma'naan islaamaa keessa hin jirre. Haasawa ilmiin keessa hin jirre. Yoo san ta'e mukuma jechuudha. Mobaayilli da'waa godha. Feesbuukni da'waa godha. Kompiitara, televizyiinii, ardiin rabbii marti da'waa godha. Ofii fasaadaa fi badiinsaa fi fokkina malee addunyaan tun gara jijjiirama silaa gaarii deemuu jirtu. Sababni tokko kama haasawu kanan rakkoo qaba. Tarii. Yookiin ka itti haasa'an illee rakkoo qaba. Qur'aanni dur ummata waggaa 120 ol wal fixaa ture. Awsii fi Kazrajiin araarse. Har'a jaarsaaf jaartii ittiin araarsuu dadhabne. Qur'aana rakkoo qaba moo warra isa hordofu? Eenyu rakkoo qaba? Qur'aana dur keessa keenna sochoofnaan addunyaa tana sochoofne. Gaafa Qur'aanni nu bira gatii fi kiiloo qabu addunyaa biratti gatiif kiiloo qabnu. Wanti sahaabaa jedhan baay'inni isaanii Imaamu Zahabiin Siyaru A'laami Nubalaa keessatti itti dubbatu Shamsul Islaam Sayyidul Mu'arriqiin warra taarika barreesse keessaa ka akka Imaamu Zahabii ummata Muhammad keessa hin jiru jedhan ulamaan. Taarikul Islaam jedhee mujallada 54 qaba. Siyaru A'laami Nubalaa jedhee mujallada 24 qaba. Ulamaa'ni maqaan itti moggaasan Shamsul Islaam, aduu Islaamaa dha Imaamu Zahabii. Rahmatullah alayhi. Gadaa gaafa Rasuulli hajjatal wadaa hajjii xumuraa duniyarraa deemuuf jiini muraasni hafuuf Rasuula Rabbiitiif. Gaafa isaan dhaabatanii haasahan san sahaabonni gaafa san achitti argaman nama 124,000 hin caalan jedhe. Garuu qabrii sahaabaa ta Madiinaa jirtu Baqiic al-Gharqad ta jedhamtu jirti har'a. Sahaabaa 10,000tu jira jedhama keessa. Uthmaan binu Madcuun irraa qabee ilaa aakhiri sahaabiyyin maata bil Madiina. Minhum Aisha wa Abu Hurayra warra sahaabaa 10,000 achi keessatti awwaalaman. Namni 110,000 eessa seene? Qabriin isaa eessa? Eessa dhaqan? Addunyaa tamtu nyaate tamtu fixe. Diin kana babal'isuuf osoo deeman garii qabrii wallaalame sahaba. Garii bishaan irra garagalee qabrii isaanii dhabamsiise. Gariin gubatanii, gariin bineensaan nyaatamanii bakka seenan hin beekaman sahabaa hedduu bakka kana du'een hin beekamu. Bakki inni itti dhalate beekama malee. Sahabaa 124,000 ka achi dura du'ee fi ka Hamzaan fa'a keessatti lakkaa'amu Hamzaan sahaboonni achi dura du'an jechuu ka gaafa Rasuulli Rabbii hajjatal wadaa aakhira haasawa Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Har'a nama miliyoona hin guunne 100,000 santu qixxee ardii kanaa islaamummaa raabse. Har'a miliyoona osoo hin taane biliyeena 2.2tu addunyaarra jira islaamni. Ofii har'a waa hedduun ka duuba jiru eenyu? Ummata Islaamaati. Baay'inni sun edaa homaa bu'aa hin qabu baay'inni. Jijjiiramni sahaabaan fidaniin eessarraa ka'e dura? Mata duree kiyya asirraa kaasuu barbaade. Gaafa addunyaan tun xumuraaf achi garagaltu Umrii addunyaa kanaa Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam hanga gadaa isaan ergamanirraa qiyaamaan bu'uuf hagamtu hafe fakkeenya ajaa'ibaa nuu kaahan. Qaala sallallahu alayhi wa sallam. Alaa inna addunyaa qad aadanat bisurmin وولت حذاء ولم يبق من الدنيا إلا صبابة صبابة في الإناء يتصابها صاحبها. Addunyaa tanarraa, addunyaan tun jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qad aadanat bisurmin, xumuramuuf, goolabamuuf dhihaatte mul'iftee jirti mallattoo. Wawallat haddaa, kuskusaa, kuskusan beeytanii mi? Kuskusaa gulufaa achi garagaltedha Rasuulli Rabbii gara aakhira duniyaatti. Addunyaan xumuramuuf goolabamuuf. Walam yabqa mina addunyaa, addunyaa tanarraa homaa nafne jedhan Rasuulli. Salluu alayhi. Sallallahu alayhi wasallam. Hanga namni bishaan yookiin dhugaatii tokko dhugee weelkaa keessatti yeroo dhugee fixatee keessatti jala isaatti hafutti battala isaa dhugaatiin xiqqoon sun haftu umrii addunyaarraa homa akkas hafe santu jira Rasuulli Rabbi. Yatasaabbuhaa saahibuhaa, ka abbaan bishaan san yookii dhugaatii san fixee keessa hamma muraasa hafte san ta hafte illee liqimsu jedha Rasuulli Rabbi. Alayhi salaatu wassalaam. Mata dureen sagantaa keenyaa ka har'aa waan masjidni addunyaa gubbaa masjida 3,300,000 oltu akkastu jira. Masjiidota addunyaa gubbaa jechuudha. Oromiyaa qofa keessa masjidni galmaa'ee majlisa bira jiru gara majlisa masjida 40,000ti. Kunniin masjida yoona qorannoon isaa yookiin daataan isaa yeroon funaaname tarii turuu danda'a. Waggaa tokko keessa masjida meeqatu ijaarama? Masjidonni kun salaata hundaa ni gaggeessa. Garuu salaanni hunda keessaa salaanni masjida keessaa dhabamaa jiru. Ka masjidni onaa jiru. Ka masjidni himataa jiru. Ka masjidni irraa boohaa jiru. Salaatul fajr. Salaata subhiiti. Salaanni subhii tokkoffaa salaata subhii sa'aa sammaa kaaye Rabbi. Maaliif wayita ati daabboo nyaachuuf qursii lafaa kaatu kaa'uu dhabe? Wayita lafti bariite sa'a lamaaf walakkaa wayita aduun oowwitee hirriba kee fixattee qorri ardi irraa godaanee yeroo hirribni kee sirraa godaanee quuftee wayita kaatu sammaa kaahuu dhabe akka zuhrii, akka asrii, akka magriba, akka ishaa'ii. Subhii maa sa'a san kaa'e? Takkaa waan kana xiinxalitee beeyta? Tokkoffaa lihikmatin araadaha, ogummaa isaan malte qaba Rabbi waan hojjetu keessatti. Wanti tokko ka faayidaa hin qabne ka Rabbi kalaqe hin jiru. Hundi isaa faayidaa qaba beeyne beeku baanne. Ajajuu isaan qofti waan san itti nu ajajuun, waan san irraa nu dhorkuun, waan san kalaquun mataan isaa hikmaadha. Waan biroo jala barbaaduun hin barbaachisu. Garuu hikmaa biroo, beekumsa biroo, waan raajii biroo yoo irraa arganne irraa dubbanna. Imaana dabala, bilchina dabala, guddina Rabbi namaa dabala waan ta'eef. Tokkoffaa salaata subhii wanti Rabbi sa'aa san kaa'eefi imtihaanun, qormaataafi jedhan. Salaanni subhii salaata qormaataati. Akkamitti? Ajiba Allahu min rajulin, Rasuulli Rabbi akkas jedhan sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin ni dinqisiifata jedhan. Namticha alladhi yaquumu min lihaafihi wa firaashihi wa min bayni ahlihi wa hibbihi, nama jaalatuu fi maatii isaa jidduu oowwa birdilibsii qaama oowwise hirriba mi'aawaa san keessaa ol ka'ee bishaan qorraa dhiqatu Rabbiin ajaa'ibe jedha Rasuulli Rabbi. Ajiiba Rabbuna, Rabbiin ajaa'ibe jedha nama san. Hin dinqisiifata. Yaa malaa'ikati, maalumatu isa kaase? Yaa malaa'ikati, mee maaluma barbaacha namni kun hirriba akkana mi'aawu qorra akkana nama gubu kana keessa maaltu isa kaahe jedhee Rabbi isa kaase jedhee Rabbi ajaa'iba jedhan. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Tokkoffaa wayteessan wayta yaamicha lubbuun si affeertu gara bashannanaa, gara hirribaa, wayta namni hirriba gara xumuraa kanatu mi'aayaa jedhan akkasiimi hirriba keessaa gara xumuraa kana mi'aayaa jedhan. Hirribni ni'maadha. Ni'maa Rabbi ilma namaatii kenne duniyaa gubbatti. Aakiratti immoo warri jahannamillee rafu, warri jannataallee rafu. Hirribni hin du'a, akiratti hirribni hin jiru. Warri jannataa wanni hin rafneef Li'anna al-nawma akhul mawti kamaa qaala sallallahu alayhi wasallam. Hirribni waan obboleessa du'aa ta'eef. Lammaffaa min shiddati maa yarawna min an-ni'am. Bareedina gammachuu waan argatanirraa hirribni hin qabudha. Sadaffaa dadhabee ka'ee namni qaama isaa kana haaromsuuf refresh of gochuudhaaf rafa. Akkasiimi? Jannata keessa ta'bi, dadhabbii, cinqaa, fitnaa wanni har'a addunyaa gubbaan mataa nu gargalchu hin jiru. Wanni rafaniif hin jiru. Jannata keessa jahannamiin immoo akkamiin rafa namni jahannamiin keessa? Rabbi magaalaa jahannam nun fidin. Magaalaa jahannam san Rabbi nun fidin. Hasan al-Basrii waan jedhe osoo warra jahannam jahannamiin keessaa yaasanii ibidda duniyatti nu qabsiifannu kana keessa ciciibsanii silaa ni rafan jedhaa bara. Numa rafan jedhaa bara silaa isaanii bashannanuma ibiddi kun warra jahannam. Allahu akbar. Umar ibn al-Khattaab wayita jaartiin isaa nyaata dalaydu jaartii isaa bira taa'ee kushiinaa keessa quba isaa kana fuudhee ibidda keessa kaa'ee kanatti wayita ibiddi gube harka butatee amma yaa Umar badii dalayde sanii wajji sima ibidda duniyaa dadhabe kana jahannamiin danda'a ofiin jedha Umar. Allahu akbar. Ibidda duniyaa kana badii dalayde san hin beeytaami yaa Umar ofiin haasaya bar. Nuti badii dalayde beeytaa jennee nama birootti haasofna. Akkasimi nu nama birootti haasofna inni jarri ofitti haasofti. Garaagarummaan keenya garuu kanumaan adda baane jarri nama birootti haasofna keenya quba hin qabnu keenya guutuudha nu malaayikaadha dhibbarraa dhibba jirraa warra jannataati nama biroo immoo warra jahannam nama birooti ka gorsinu. Hin beeytaami Umar badii dalayde san hunda sihii ibidda duniyaa dadhabeetu aakhira irratti obsaa jedha Umar ibn al-Khattaab. Ka osoo boohu ijji isaa karaa imimmaan irra yaa'u kun taraaramee jedha Imaamul Ghazaaliin fil Ihyaa wayita dubbatu taraaramee karaan kun karaa itti qoteedhaan qotee baase imimmaan Umar ibn Khattaab qullii bi rabbik qullii bi rabbik mee akkamitti imimmaan karaa qota baay'ina isaa irraa malee har'a wanni ijji teenna goydeef waan qalbiin teenna goydeef Maddi gogu malee layni hin gogu akkasii mire yoo maddi goge layni bishaan keessa hin jiru kanuma taane. Rabbiin wanti salaata subhii sa'aa san kaaheef tokko imtihaanan licibaadihi liyufarriqa bayna man aamana bihi bisidqin aw bikadib nama dhugaan amanee fi ka dhugaan fakkeeffate adda baasuuf Rabbi adda gingilchuuf sa'aa san kaahedha. Adhaanni baanaan qormaanni jalqabe waraqaa qormaataa waraqaa qormaataa si jala kaa'e. Barsiisaa waraqaa qormaataa si jala naqee iskiriptoo tokko sii kennee osoo ati deebiin deebisii yoo sa'aatiin dhume waraqaa deebiin irra hin jirre fuudhee barsiisaan hin kuftuu? Hin kufta moo hin kuftu? Wayita adhaanni bahu masjida irraa waraqaan nu jala kaa'amee jira waraqaan Rabbi. Iskiriptoollee fuudhe nu jala kaa'e waan ittiin hojjennu qaama keenya kana jechuudha. Osoo ati haa iqaamanii qooy amma namni gariin fa'a wayita riba keessa jiru alarmii kaayatee bara ofii akka isaatti alarmii kaayatee rafe mobaayilii xiqqoma iyyinaan falaaffalee bilbila kana dhakaa keessaa yaasee girgiddaa kanaan dhaha bara. Bilbiluma alarmii irra kaahatee rafe girgiddaan dhahee ofirraa rafa. Faranjiin maal fidde alarmii tokko ka ajaa'ibaa? Alarmii yoo iyyu mobaayilaa miti alarmii ma wayii xiqqaa waan akka sa'aatii tokko. Alarmii ma yoo iyyu olii gadi fiigu mana keessa. Hin iyya mana keessa fiiga. Namtichi iyyaansa kanaan eessaan rafa? Isii tana cal'isiisa jedhee osoo isii duuka fiigu hunda keessa mana keessa achitti hirribni irraa bada. Achumaan ka'ee hojiitti haa lixuu fi duniyaa duniyaa birrii fiduuf doolaara fiduuf akkana hojjette duniyaa doolaara fiduuf. Addunyaan doolaara fiduuf kan hojjette. Salaata subhii alarmii mobaayilaatii kan nama kaasu alarmii qalbiiti. Nagarree manguddoota. Hin agarree warra bututee umriin isaanii achi deemee mannahaara akiraa seenanii makiinama du'aa eegan. Qaamni isaanii dadhabaadha. Dhaabatuu hin danda'an. Nyaatuu hin danda'an. Deemuu hin danda'an. Ofii immoo leelii guutuu dhaabataa bulan. Humni kun eessaa dhufe jette atam. Dargaggeessi ka humna guutuu qabu rafaa bulu of jibbee reeffa ta'ee raqa osoo fe'anii firaashaan asii kofalattu hirribaa kanatti hin fakkaanne. Garii namaa osoo fe'anii. Hirribni kun sadii. Akka kiyyatti namni gariin hirriba rafa, garii hirriba isa rafa, nama garii hirriba jalaa rafa. Namni hirribni rafu yoomuu hirribaan ka'u, haga hirribni irraa ka'utti hirriba isa rafe ga'a. Hirriba ma'naa fi hirriba zaahiraatu jira. Ka osoo dhagayan rafanii fi ka eega rafanillee hin kaane jira. Hirribni tokko hirriba hirribni nama rafu, hirribatu nama rafa. Warri har'a ka'uu dadhabe sun, warri gaflaa keessaa ka'uu dadhabe yoomu gaflaa keessa jiru suni warra hirribni isaan rafe. Na'uudhu billaahi minhum. Hirribni umrii gabaabsa jedha Umar ibn al-Khattaab. Sa'aatii silaa hirribatti, sa'aatii silaa kaatee dammaqinaan hojjettu san, yoo fakkeenyaaf waggaa 60 haa keenyu. Waggaa 60 kana keessaa sa'aatii 8 yoo rafte, walitti dhaabde sa'aa 8 rafte. Sa'aa 8 baay'isuu waggaa 60 keessatti waggaa 20 fudhata. Hisaabaa warri hisaabdan. Sa'aatii 8 yoo rafte sunuu sa'a 8. Sa'aan 8 waggaa 60 keessaa waggaa 20 nyaata. Hirribni kalmilhi jedhan ulamaa'ni. Annawmu kalmilhi fi xa'aami. Annawmu fi hayaati kalmilhi fi xa'aam. Hirribni akkuma sooqiddi nyaata keessatti yoo itti irra tarellee hin taane, yoo itti xiqqaatellee hin taane, hirribni jiruu keessatti illee akkasuma jedhan. Tokko warra hirribni isaan rafu. Hirribni jechuudha. Lammaffaan warra hirriba rafu. Namni hirriba rafu haga barbaade irraa rafee irraa ka'a. Sun warra hirriba harkaa qabu. Mu'mina wanni biroo harkaa isaan qabu bar. Isatu nafsiyyaa isaallee isatu harkaa qaba. Jiruu isaallee isatu harkaa qaba. Nama garii immoo jiruu isaa Rabbiin isatti kenne, isatti kenne. Isa fuudhee jirutti kenne, isa fuudhee shayxaana kenne, isa fuudhee nafsiyyatti isa kenne. Kanaaf akka lubbuun isaa feete ta'a namni hedduun. Mu'minni immoo akka ofii fedhu lubbuu san taasisa. Kanumaan wal dhaba mu'minaa fi namni biroo. Warra lubbuu harkatti galfatee deemuun Rabbi nu haa taasisu. Kuni namuma mu'mina. Nama hirribni jalaa rafu jira kan hirribni isa hin qabne. Nama hirribni isa hin qabne jira. Umrii isaatti kun immoo dhukkuba guddaadha. Tokkoffaa, sa'aatii subhii wanti Rabbi sa'aa san kaaheef qulqullummaa hagam Rabbiin jaalattaa si ilaaluuf. Lammaffaa, yeroon salaata subhii kun yeroo halaakaatillee seenaa keessatti haga qiyaamaan dhaabbattutti illee, hattaa qiyaamaan salaata subhii booda buuti qiyaamaan. Dhageettanii kana? Mee waan salaata subii irratti ta'e takkaa lama keessa ni haa bahu. Halaaka biyyoota quufan, dowlaa quufanii mataan isaanii garagalee Rabbitti ol garagalanii Rabbiin arrabsan. Warra Rabbiin amaanaa Rabbitti kenne lafa ka'anii miilaan irra deeman. Ummata duraan dabre seenaa keessatti ummata Caadii fi Thamuud, ummata duraan dabre Qur'aana keessatti wayita dubbatu Rabbi salaata subhii irratti halaake. Wayteen malaa'ikaan dhuftee magaalaa irratti caccabsite yeroo subhiiti. Yeroo malaa'ikaan galaabbaxxee dachee isaanii garagalchite salaat subhiiti. Ummata Nabiyyallaahi Luux biyya Saduum har'a bakki sun Bahrul Mayyit jedhamuun beekamti. Bahrul Mayyit jechuun galaana du'aadha. Addunyaa keessaa galaanni bishaan birootti hin makamne, ka bishaan biroollee isatti hin makamne akka addunyaatti Saduumitti argama. Bakki sun bakka dur ummanni Nabiyyallaahi Luuxi ture. Ummata dubartii dhiisee dhiira fuudhu jechuudha. Ummanni sun ummata sanii bara. Ummata dhiiraaf dhiirri wal fuudhu. Walciyaadu billaah. Ka har'a addunyaan haarawa gootee oomishaa jirtu jechuudha. Arguuf jirta waan Rabbi godhu jara sanillee. Ummata san Rabbiin dachee gara galchee caccabsee lafa isaanii san guutuu bishaan godhe. Bishaan sun waan isin ajaa'ibu, galaanni sun giraafiitiin qabu. Osoo waan feete gubbatti darbite wanni gadi liqimsu hin jiru. Giraafiitiin lafa isaa jala du'aadha. Bishaan san gubbatti osoo of darbite isin liqimsu bishaan sun. Har'a addunyaa gubbaa jira Saduum. Ummata san yoom dhahe beeytu Rabbi? Inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqariib. Salaata subhi irratti dhahe Rabbi. Yeroon jarri daaraa ta'an, yaa Luux, yeroon jarri halaakaman, yaa nabiyyii kiyya, salaata subhi irratti beellama itti qabeedhe Rabbi. Subhiin fagoo sitti hin fakkaatin, kaluu jirti Rabbi. Osoo subhiin hin azaanamin, subhiin hin gahin dura warra sitti amanee fi maatii kee fuudhi. Jaartii tee dullattii san qofa jedhee Rabbi. Keessaa baase jedhee, sun kaafira. Jaartii nabiyyiiti. Garuu jahannam seente. Ilma nabiyyiiti, garuu jahannam seente. Ilma namticha mujrima guyyaa qiyaamaa waraabessa ta'ee ka'u. Ilmi isaa garuu Khaliilur Rahmaan ta'e. Eenyu? Abbaa Nabi Ibraahim. Waraabessa ta'ee ka'a guyyaa qiyaamaa. Suuraan isaa waraabessa ta'ee ka'a. Abbaan isaa, mucaan isaa immoo inni Nabiyyallahi Ibraahim. Akkanatti wal keessa yaasa Rabbi, subhaanallah. Subhi irratti caccabse. Ummata Caadii subhi irratti caccabse. Fa'asbahuu fi diyaarihim jaatimiin. Akkuma irkatanitti, akkuma jilbiiffatanitti, akkuma caccabanii akkasitti hafan jedha wayita lafti bariitu Rabbi. Fa'asbahuu laa yuraa illaa masaakinuhum. Caccabsee jara keessaa ruuhii fi guuree fixee mana qofatu hafedha Rabbi ganama. Subhi irratti dhahe jedha. Seenaa Islaamaa keessatti waraanni gurguddaan, lolli gurguddaan, duulli seenaa Islaamaa keessatti gaggeeffame harki guddaan yeroon injifannoo sahaabaan yookiin taabi'oonni yookiin ummanni gaggaariin dabarsan itti argatan salaat subirra. Fakkeenyaaf, lolli Badrii subhii salaatanii itti bahan Rasuulli Rabbi. Warri gaafa Badrii du'e aakirri salaanni isaan salaatan salaata kami? Salaata subhiiti. Gaafa Khaybar subii salaatee itti bahe Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam. Aakhirri warra duula Khaybar keessatti du'e salaan isaan salaatan kami? Salaata subhiiti. Gaafa Makkaan dhaqanii bulii 18 Rasuulli Rabbi achi turan. Wafii riwaayatiin bulii 16 yookiin bulii 17, ma'a ikhtilaafi riwaayaat, achi turan. Aakhirri salaan isaan Makka salaatanii bahan salaata subhiiti Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam. Erga Madiinatti galan, gaafa isaan duniyarraa deeman, aakhirri salaanni Rasuulli Rabbi salaatan salaata kami? Salaata subhiiti. Rasuulli aakhirri salaan isaan salaatanii duniyarraa deeman salaata subhiiti.